Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan waqee tokko amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan waqee tokko amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan waqee tokko amiin. Baga guyyaa kabajamtuu wareegamtuu qulqulleettii Arseemaa baga ittiin isin gahee baga geessanii amiin. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen qulqulleettii durboo Maariyaamii hundi keessanuu viidiyoo kana dhaggeeffadhaa, like, share godhaan isiniin jedha. Walaloo Arseemaa jechuudha. Faarfannaadha garuu ani walaloon isinii dubbisaa jechuudha. Arseemaa wareegamtuu, Arseemaa, Arseemaa qulqulleettii, Arseemaa si waammannaa yeroo hundumaa, si waammannaa yeroo hundumaa. Arseemaa dargaggummaa keen filattee dhiphinaa, dhugaa bahuudhaan fudhattee rakkinaa. Singanne gooftanis siif ta'ee gaachanaa, dhalattuu Roomaadhaa kan baate biyyaa, amantaa keetiif deemtee Armaaniyaa. Uffattee mo'annaa akkuma wayyaa. Arseemaa mootota biyya lafaa hunda isaan mo'attee, amantaa dhugaadhaaf fooniin wareegamtee, Hafuura Qulqulluun waadaa kan argatte. Arseemaa kakuun qabdu addaa, gophaa qajeelchitaa. Bishaan maqaa keetii fayyina namaaf laata. Dhaloonni eebbifamoo kanaaf si waammataa. Arseemaa wareegamtuu, Arseemaa qulqulleettii, Arseemaa si waammannaa yeroo hundumaa, si waammannaa yeroo hundumaa. Amiin. Waaqayyo sagalee jireenya barbaraanii nu haa dhageessisu. Kabajamtootaaf hordoftoota koo viidiyoo kana like, share gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Bakkuma jirtanitti ergamtuu wareegamtuu qulqulleettii Arseemaan bakkuma jirtanitti isin waliin haa taatu. Biyya alaas biyya keessaas kan jirtanii bakkuma jirtanitti isin haa tiksitu, nu haa tiksituun jedha. Viidiyoo biraatiin immoo haga walitti deebinutti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu.